Usaan godhachuu jira bara ibsishaa hin dhageenye. Aruusa maal? Ati edaa soddaadhaa quban hin qabdu ol jijjiirra. Musaab ijoollee walloo ilkaan saayibate hin beektu. Ijoollee walloo wajjin akka guddinyaatti hin beektu. Ijoollee wallooti waliin akka hiriyaa hin beektu. Guddinyaa taasisaa hin dubbara jira. Jaartitiyyaa suubaar kun jira lafa kan. Jaartitiyyaa suubaar kun jira lafa kan. Ijoolleen arsii intala naa kan itti sobda akka ijoollee walloo hiriyoota kiyya. Ni raanfattees bakka jirtus. Jaalfaddiiroo dhugaa dubbachuu dura jaallatee. Wanni niin obseef maal hin beektaa? Warra soddaa kiyya yoo itti maddeen ijoolleen arsii ni jirti gaara keessa. Warra walloo taatu isaanis ijoollee warqituu yoo itti madda mijaa xiqqashaa kana qimmii taate qonni qoqqee yoo jeen dhaqanii baalagee jedhanii ol fuudhan jala kana sillisuu. Itti deebitaa waan akkanaa jedhanii. Ati waan akkanaa dhaabbata hin godhaa. Aishi dhageeffadhu jaalfaddiiroo awwaa malee bara ammaa aruusaan godhee bara aruusa eega galgala aruusa godhamu jira waan ta'eef yoo si jaalattees rakkoon qabu jaalfaddiiroon jaaladheettee natti himu anaan ammoo jaalfaddiiroo wajjin taphadha malee onnee qulqulluun si jaaladha naan jedhe. Maal akkana qulqulluun Gizeen hawaasa guutuu irratti amartiitti kaayyadhu isa jedha. Amma dhugumatti akkaan bilbila ol fuudhadhu na godhuu deemta Musaaf. Ijoolleen soddaa kan akkanaa beektu soddaa naan jiru jirti ijoolleen. Sii galee ni jirti. Musaaf ijoolleen deeggarta nama ijoolleen nama qabdee bukkee namarraa raabsu ni jirti addaas. Tawalloo hiriyoota kiyyaa saayiboota kiyyaa. Taaksii immoo warra soddaati wanni ati beekuu qabdu sii galee. Kan saayiboota kiyya kuni warra soddaati wallahi bilbilma tokko ol qaabnaan indee baalagee kana hafarsoo isa jirta abdii king walii bilbila lachuu waan kana yaadan guddaa hin oolna. Walii bilbila ijoollee ergaa galu. Asli dabbara jiggaa. Akkaanan si dura jaalachuu jiru ni beekan bara ni eegaan baatee lama sadii ga'ee bara eega qubeellaa asirra wali kaan saniifuu yoo nageka narraa baasiraa jaalo. Ani ammaa buuteetii fi sodaachuu jira. Ammaa ijoolleen turachessa dhuftee si qabdii akkanattiin sanii keessa jira sii gare. Odoon ganaan hin dubbatin tanaafuu Musaa fi qillee dhagaalluun tun ta'ini habiibi jaartii tiyya naa dhiisi tabiraa sii laalla. Tabiraasi buusin na jaartiin tiyya nagaya naa jiraadhu atis dalagadhaanis nagaya naa taa'u. Akkamitti Musaa? Yookaan sikimbii ijoolleen harka keessa suuti taa'e. Namni jaartiin ergite dukkanaa'uun sodaatu jaan kophee malee deema Oromoon gisee maqaa. Kanaa gisee biyya namaa keessa jirtu sin baaftu ijoollee akkasitti biyya naan dura jaalatee bara. Anaan dura qubeellaatti kaatee ishi. Hayyee jibbaa biyyaanaa kannetu isin. Yoo isin na jibbitee na dhiiftee deemtee jibbaa naa kannetu rakkoon hin jiru. Ni adabatta No, ni adabatta tanaa deebisu tanuma naa deebisu Musaaf. Ijoolleen leenjiddaa ni jirti. Ijoolleen leenjisoo diigaa ni jirti. Ijoolleen warqitoo ni jirti. Ijoolleen warqituu hiriyoota fi ta leenjisoo diigaa warra soddaatiin siin jeessi hime adii jala sararee. Ni adabatta. Uffata kana naa ergee fi bar uffata isin firaa qabdu kana naa ergee fi bar. Yaa baleessa kiyya Musaaf. Yaa Musaaf. Sammuu as maqaa sahaabaa jabaa tokko qabda. Amma utuu naarii waan biraa keessan seenne duraan dursee suuraa siif duubaa naas defu. Walii agalu waa takka irratti haa galu. Haati nama ka duratti awwaalanii miti anaa dura jaalatee bara. Jaalu anaa dura jaalate. Haasii ni haas. Eenyu dura jaalate dura haqa kaa'e kaa haqa ibsi shamaa calliftaati kun qabdu. Musaaf. Kaasi dura. Nabiraan geennetti waan nagaya. Abbaa yoo abbaan ofirraa si deebisuu dadhabe yaa jaarsummaa isiniidhu. San irraa kana agaran tuuqni ammaan nagahee.
Abu ayyuun kaafne ijoolleen deengedda sii galee ekspiriyaansii qabdi ammas muuxannoo qabdi beekee akka nama godhan si qolaabtiidhaa ijoolleen usaa. Biyyatti re'ee tumaaleessa si gootiidhaa ijoolleen. Osoo baala baasiin qoree baastee suuta guddadhuu siin jetti ijoolleen. Of course. Laa dhageeffadhu aadaa itti ol fuuneen simoo yeroo duraatii fi Amma jaartii waan haati faateeraan jettee ni mul'isa. Hin kaaftu. Jaalo waan haati faateeraan jettee simaa dhageeffadhu fa waan inni naan jedhu. Taa'e. Laa waan haati Abar sosheel naa bara bakka dubbisi hojii waan ofiisitti guure akkuma gootamee rabbi sodaatee ture. Rakkoo qabu ijoolleen abar sosheel naa godhu. Abarso soraa afarsoo biran geenye dubbiin afarsoo biran geenye dhaabbadhu afarsoo fi abdii yaamii dhaabbachi. Si hime bara dhageessin jee jiddeeme warra soddaatii fi saayibootan kiyya biraan gaa ittiin hima. Bakka daleedus ni beeka. Afarsoon annatti hin dubbatan ijoollee baalee roobeeti harooduu maalitti hin guddadhe waan ta'eef harargetti haadhadhu malee harooduu maalitti hin guddadhe guddanni kiyya natti hin dubbatu ijoollee biyyaati. Ijoolleen bari isaan afaanisitti hin dubbatanii bara niin beeksisaa si erga dhaqanii gurra qabanii si fuuti ijoolleen. Ijoolleen gurra qabdee si fuuti bara. Afarsoon iyyuu xiqqoo simmeetii qabaa fi hin beeka. Inni akkanatti hin dabbarre sababuma isaa dhiise. Of course. Biyaansi damma afaan nama hedduu guutamuusaaf. Kana jala takkaffaa wanni kun riikardi si ta'a musaaf. Wanni ati dhaatu akka seefsitaa yuutuubii, feesbuukaa, tiktookii Abboo ani dhiiraa baqalladhu tokkicha ana dhufe hudduu qoraasee deema kasiin qoraase jeemee haa dhufu afarsoon sunu amma. Musaaf keenya taa'e. Namni jaallatu. Maal godhan waan biraas hin godhani musaaf qunxuxxaanuu si geetti taa'e. Ati barsi kimmiidhanii bakka si kimmiidhanuu qabdu biirsaadhaan Kira taasa sikira rabbi sodaadhu musaa hogi yooma qunxuxxama si. Ani amma wanni ni sodaadhu maali ni beekta? Dooneen cakkaanyi agartee yoo bicaa kana yoo songoomsanuu jeetii sodaadha na jalaatu malee. Tokko sansiin anamma sansii sodaadha jechuun. Sigalee koppiliin godhaa jiran. Waan siidhaa itti guddate nam jaalatan ta'e dhiisin amma harkaa fudhatta argeera mucaan. Amma usee bar jaalfatii loon aaree usee qajjee jira. Ati namni hanganattuu jaalattee harkaa fudhatu silaa nama sobaa ta'ee akkatti sobaan dhiibadhee osoo jalaa ni baafatan kuna. Sagaleen kee hin jiru. Bas dabbaramtee jirta jaaloo koo. Naaf dhiisi. Nama silkii haasaara. Itti dawwalateeni. Dawwalaa miti feetu achitti waardiyaa godhii fi eegi. Abadanaati faatee tiyya. Raaziyaa tiyyaan jedhe bara maqaa namni itti hin baafne itti baase maqaa raaziyaanaaf baasee fi bara raaziyaa tiyyaan jaane. Miseenjarii si raaziyaa tiyya jeessa jiradhan raqamni si jeessa. Gartee adaatinaa fudhatteerta jaalfadhu yeroo dhuguma wayyuu biraa dhiisisee biraa deema inni tapha manaa qabuyyuu. Silaasu hin gartuu hanganatti harkaa fuudhee jira ammaa. Sagaleen kee hin jiru jaaloo. Silkii haasaara silkii. Dawwalaa jira. Boonnoon dawwalaa jira. Afarsoo faana. Hai wauma takka dawwaluma takka nan godhu wauma takka dawwalaa. Afarsoo faana dawwalaa jira. Afarsoo dhaqaati qimmiidha jechuun. Ibsiisa ijoolleen baalee namni sodaate si jammal. Sodaa qabdu genne yoo si baay'attee baddu daree adda ta'e hin duuta. Wannummaan na bira jiraatu tokkichisa ana bichaa qalla malee laa nama irreen jechuudha adiidii hangan takka geessu jira jechuudha. Kama ijaan laalanii namni akka sodaatu. Waraanaan qaba. Tokko miti bara amma inni laal ijoolleen walloo goddanyaa isaati. Ijoolleen wannoo warra soddaa kiyyaa jedhe arsii si galee. Tuun ammoo. Arsii soddummaa isaa fuudhe eenyurraa fuudhe? Arsii yeroo duraanaatti soddome eenyurraa fuudhe inni? Maa inni illee kun waan ofii jaalladha isii fuudhe jedhaara. Ijoolleen arsii soddummaa na jaalatti mee warra si jala jiru ka arsii bichaati musaab immoo jaalfatiiroo soddummaa godhachuu feetan jaani. Guutuun na jaalatti waan sobaati miti hawaasaa wajjin jaaladha. Keessaafuu naannoonni kofalee guutuun gandii yaada faate guutuun na jaalladha. Irra kutaan isaanii. Ni jirta.
Munola Musabe Mulai Mulai Tilala the Gayfadu Mulai Musab ani sijar Musab jara mala dan kuma to kuma lama ibba sadin na bira kana lala akka ji Musab nama Dr. Fasi Nabira Musab je chujira la liga ab kana na sijar fadin Jal Fadilo Ibrahim Musab ma chujira ni ne male mira ka hisabe jala kiya tabira rabbi si tufila da baju de bina agar tasin kana ba okay da amma da fate fida Essa dele. Mas Bejra la sodate jira bar sodate jira. Mas Tuffida wanni kun tuffida onnate jira bar duru onne lubbu dhibatti walla e miskina jalogo tabirallen guutuudha maali obsin jaadha ana si gorsami di sin rafu da no jolente no wan kam ne gaddi sum beynu mirem beyta indi ana di nan ufin brafa tara yal fadilo mbi amala sa abshir maka kai sagadin ka kuna bone ati balesa gadin isinati ega abbootii keenya gabrummaa iddaan bukkifna daddabnuun mootu guddifna jee bar hay nuti waan sodaa an qabnu koppiliigu godhaa namni 700 jirta ku koppiliigu godhaa moonnee jira injifannee jira kun akka ariin ala kanaan nu beeka thank you life irraaba eenisi irraabee maqaa mataa dhukkubee bar dhugaana biralleen hin jiru bane koyme Itergi. Makaba wati kosha shokoda intendebine لا حبيبي لا انجو يا برتاك يا ورو وفلوس ورا جولة الكورة لارينا شاف قدامي كده شاف سيجاره Musa maikin gijati sammu garagal chase. Wala sodda do jirtani mo. Silana chira delu bete. Sinifis min qabala malla kisim barba jusus. Amma tigare mja khuni hadir ka tujeti male tenya tanara la tujeti biyan saban oromo ti wali garat tumtani. Khadira sudani tergun dan mja. Tigre na babu ne fa ni tobre goti so. Numoya jolle maten na tira kasi biyan sa fa wali gala tumtani yo Sudan kagara godi Sudani sabi ka boy sa Sudani biya anu na met tinergina chit baka nya thamte ta musabu ki agaru atini tiku kanar gunya thama jirtu inya da mu tin sodatin atipsi ta wanu fi da wale bayna jene jidal wanne ka ji ba wano fi asinu na barresite turte ba arisala isi si ergu danda bar wa hiciti yartin ba sanne hiciti friendin ba san male wani sin nan jettu fi kanun da ba su danda ba yatina tisarba asaba iwa ana ol sigal chalo kinna tergal es aye